Akafuni kemjirtu kabajam tu taf jale thamo dawto takinya oduga kababu saati kanaf kende fanni sinwarangin odualin andar tu garbati. Commissioning koratto tamirgana moma UN erga hunde fami yerojal kabatif Ethiopia seni. Karin Commissioni Korotota UN kun ergamana mari mirgana moma motumota gamtomani mudde barakumala mafdik damito koke sahunde fami as gara Ethiopia yo imalan kun kanjal kabati. Jilli korotota kunis adolese dikdamishan barakumala mafdik damilamati Ethiopia kesati dawanna akatasan ipsamira. Commissioning koratota manamari mirgana moma UN unde fami kunis sarbama mirgana moma warana kaba Ethiopia tigege famin walkabate mudatan ilalchisun mari tasisuf finfinnegalu Lunsa kan agami. Commissioning garek orat tota mergana moma of kesat ammati kunis sarbama mergana moma warana tigraiti egalamun karananole ollat babalati kesati gamalamani nura watami koratchuf ittigafatamu mamana marichatin kan ittikennameda. Haluma kananis commissionichi himanna wan sarbama mergana moma seirota mergotana moma idila dunyafi bakatota addunya hala gadifagenyafi walabatein Aka koratu ipsi yuenni witata base ni mullisa. Oge soti commissioni cha sadi lammi Kenya kantate durate sun commissioni cha kari beti mrungi lammi Amerika Stevan Rantarifi lammi Sri Lanka Rasika Komaraswami yota an isannis Sekretariati Uganda entebeti bu refaten de gramu jari raipsi kun. Gare koratto ta kun nenis turti isa Ethiopia kesati taasun kamule immisa ilalatu gara gara walin akamari taasusu kan egam yotaw adolesa soddoma parakumala mafdikdami lamarratti ammo dawanna isa ilalchisun ibsa akabasus himamira. Godina Guji sabba boru kesati sababa hanqina nyaatan namni du'a jira jedhame. Bulchiinsa naannoo Oromiyaa Godina Guji sabba boru kesati hanqina nyaataatiin namoonni du'an akka jiran jiraattota keessaa hagi tokko sagalee Ameerikaatti himani. Waajjirri buusaa gonoofaa godinichaas rakkoo nyaataa kanaan lubbuun namaa darbuu mirkaneessee namoonni abbaa warraa yookaan maatii 29tti dhiyaatan hanqina nyaataaf saaxilamanii jiru jedhe. Godinaalee hongeen dhaaman gargaarsa qaqqabsiisuun akkuma itti fufetti jira kan jedhu Waajjirri buusaa gonoofaa naannoo Oromiyaa ammoo Godina Guji aanaa sabba boru keessatti sababa hanqina nyaataan namni du'uu ragaa hin qabu jedhe jechuun VOA'n gabaaseera. Bara baajataa 2015tti manneen barnootaa bu'uura booruu 67 ijaarsisuuf hojjechaa akka jiru waajjirri barnootaa godina Shawaa Kaabaa beeksise. Aanaalee fi magaalota godina Shawaa Kaabaatti bara baajataa xumurame irratti manneen barnootaa bu'uura booruu 90 baasii birrii miliyoona 200 fi miliyoona 25 caaluun hojjetamanii tajaajilaaf qophaa'u itti gaafatamaan itti aanaa waajjira barnootaa godina Shawaa Kaabaa obbo Mulunaa Gizaa himaniiru. Muuxannoo argame babal'isuun bara baajataa haaraa kanatti manneen barnootaa bu'uura booruu 67 ijaaruuf karoorfame keessaa hanga ammaatti ijaarsi manneen barnootaa 27 eegalamu himaniiru. Gaanfa Afrikaatti hongee onkoloolessa bara 2020 eegaleen yoo xinnaate namoota miliyoona 19.4 miidhamaniiru. Itoophiyaa, Keeniyaa fi Soomaaliyaatti namoota miliyoona 18.6 hanqina wabii nyaataa hamaa fi hanqinni nyaataa isaan mudateera. Kunis hanga fulbaanaatti miliyoona 20 gahuu danda'a jedhameera. Akka gabaasa dhaabbatichi baaseen Itoophiyaa keessatti qofa namoonni gara miliyoona 7.4tti dhiyaatan sababa hongeetiin hanqina nyaataaf saaxilamaniiru jedhameera. Baankiin giddu gala Zimbaabwee qaala'insa akka malee dabalee to'achuuf jecha saantima warqii irraa tolchame hojiirra oolche. Gatiin dhala baankii giddu gala biyyattii baatii kana dachaan dabaluun 200 geera. Gatiin qaala'insa waggaa ammoo gara 290tti guddateera. Saantimni tokkoon tokko ishee gatii gabaa addunyaa warqee bicuu giraama 28 fi 50 ammoo gatii oomishaan tilmaama argatti.
gafa jimata warqeen bicuun dollara tokko tuqa 1.44 baasa turi akka bulchaan baankii giddu gala zimbabwe jedhanitti saantima warqee kana jijjiirraga yoo qabaatan suuqiiwwan keessatti fayyadamuun ni danda'ama saantimni kunis maqaa moosi oaatuunyaa jedhu argateera hiiktisaas aara sagalee guddaa qabu jechuudha maqichis fincaa viktoriyaa biyyoota zimbabwe fi zambiyaa gidduutti argamurratti moggaafame gatiin dollara zimbabwe bara kana qofa qarshii biyyoota kaanirra birqabaan baay'ee gadi bu'eera rakkoon diinagdee hoogganaan duraani biyyattii waggoota 40 siqaniif bulchan dhiisanii darban ammallee itti fufee jira qaaleensa akka malee dabaluun biyyattiin bara 2009 keessa maallaqa ishee dhiiste dollara ameerikaa akka fayyadamtu taasiseera yeroo rakkoon kun hammaatee turetti mootummaan biyyattii gatii qaaleensaa beeksisuu dhiisee ture akka odeeffannoon garaagaraa himanitti garuu bara 2008tti gatiin qaaleensaa 6.89 ga'ee ture yeroos nootiin baankii dollara zimbabwe biliyoona 100 qabaachuun diinagdeen akka gadi bu'u agarsiiseera Daawwattoota keenya oduu gaggabaaboo sa'aatii kanaaf qindeeffannee xumurree jirra. Andaraartuu Garbaati. Qophiileen FIB afaanitti fufuu daawwadhaa nagaatti.